رميان كنوتي أمتا أمان بفساني في درچيساني أكسومس أمام درچيساني ميدكس أكا أرغاني نفتن أكا أرغاني سندوبتن يا بات بارا بايا أكي اللي بنانا سننيا تافي جرين يساني سفول فينان قوتين إيقا مالا إلنا ما كان تيكمي يو قد فجا مجاساني قد أتون جاللنا مما الدنيا برسي سانيرو أبا أبا يبرو سندنا أمتا أرومو saba guddaa Itoophiyaa keessaa isa tokko kan ta'anii fi hedduminaan dachee lalistuu akkasumas naannoo miidhagduu Oromiyaa jedhamtu irra jiraatu. Oromiyaan kunooti. Uummanni Oromoo sirna Irreecha jedhamu kan itti waaqa isaa araara gaafatu, galateeffatuu fi isa dhufuuf itti kadhatu qaba. Ayyaanni kunis ayyaana uummanni miileenaan lakkaa'aman irratti hirmaatanidha. Sirni galateeffannaa kunis harawwan filataman kanneen naannoo Oromiyaatti argaman itti kabajama. Egaa anis akka addunyaan Oromiyaa fi uummata ishee daawwatuuf affeeruun barbaada. Galatoomaa.